Shaabaana gaafa guyyaa 6dha. Xarrii gaafa 17ti akkasuma Amajjiis yoo jenne jaluma dhufa. Kanaaf guyyaa gaafasiidha ulamaa'onni, du'aatonni, darasoonni, mashaayikonni, warri majlisaa, abbootiin qabeenyaa, shufeerri hundi keessan maqaa Rabbii tokkichaatiin affeeramtanii jirtan. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Asuma magaalaa Jimmaa dudduba Mannaaraa Dhidoo madrasaa Awwaliyyaa Masjida Bilaalitti. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummanni muslimaa hundi keessanuu, namni amriin islimnaa isin yaachisu hundinuu, Shaabaana guyyaa 6 bara 1447ffaa yookiin immoo akka biyya keenyaatti Xarrii guyyaa 17 bara 2018 markazni Bilaal Awwaliyyaa waan eebbifamuuf maqaa Rabbiitiin akkuma isin waamnee jirru ammas irra deebinee isin waamna. Warri isin argaartan kuni warra iftaan yookiin gaafa guddaa takharruja ta'anii eebbifamanuu, jarri kunii fi warri kana fakkaatan kan hafanii jiranuu. Kanaaf isinis gammachuu obboleeyyoowwan keessanii, warri sheekii taatan gammachuu xullaabota keessanii irratti nuu hirmaattanii, mooraalii jaraallee Quraana Rabbii irratti kaastanii, diinal Islaam waan isinirraa barbaadu hunda akka nuu bahattanu jennee irra deebi'uudhaan maqaa Rabbiitiin isin waamna. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota dhaggeeffattoota muslimaa bakka kamittuu kan argamtan, keessumaa adda durummaadhaan kan magaalaa Jimmaa keessatti argamtan, nagaan Rabbii isin haa dhaqqabu. Oduu gammachiisaa. Barattoonni isin argitan kun madrasaa Awwaliyyaa yookaan Masjida Bilaal kan sheeka keenya Sheek Zaakiriin durfamee asitti barsiifamaa jiru. Haala bareedaa kanaan ijoolleen kun faayamanii Qur'aana Rabbii haffazanii jiran. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Sagantaan eebba isaaniidha kan isaan ittiin eebbifaman, maatiin isaan simatu, biyyis isaan simatu guddaa iftaanii ka fuuldura keenya kana jiru jechuudha. Jima'aa xinnaa guddaa jechuudha. Shaabaana gaafa guyyaa 6dha. Xarrii gaafa 17ti, akkasuma Amajjiis yoo jenne jaluma dhufa. Kanaaf guyyaa gaafasiidha ulamaa'onni, du'aatonni, darasoonni, mashaayikonni, warri majlisaa, abbootiin qabeenyaa, shufeerri hundi keessan maqaa Rabbii tokkichaatiin affeeramtanii jirtan. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Asuma magaalaa Jimmaa dudduba Mannaaraa Didoo Madrasaa Awwaliyyaa Masjida Bilaalitti guddaa iftaanii ganama hundi keessan akka achitti argamtan, gammachuu ijoollee keenyaa lifaatii jarri sammuu irratti Qur'aana deeffachuudhaaf yeroo dheeraa aarsaa kafalan Qur'aana Rabbii akka of mul'iftan. Waman yu'azzim sha'aa'ira Allaahi fa'innahaa min taqwal quluub. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Hayyaakumullah, wal argaan keenya Masjida Bilaal Madrasaa Awwaliyyaa guddaa iftaanii ganama. Allahu Akbar. قناة البركة تقدم. ما هي البركة؟ البركة هي جند خفي من جنود الله يرسلها لمن يشاء من عباده، فإذا حلت في المال أكثرت، وفي الولد أصلحت، وفي الجسم قوت، وفي الوقت عمرت.